daa'imummaa kootittan hiriyyaa kootiif durbummaa koo laadhe. Adaraa keessan hordoftoota koo viidiyoo kana laayik sheer gochuudhaan hanga dhumaa siraatan dhaggeeffadhaatii koomentii deebii guddaa ta'u obboleettii kiyyaa naaf laadhaa. Obboleettiin kiyya tokko baay'ee dhiphoo guddaa keessan jira, baay'ee dhiphadheen jira. Adaraa yaada hordoftoota keetii fi yaada keetan barbaada. Adaraa meena gorsii hordoftoonni keetis haana gorsanii itti naaf himi jettee jirti. Adaraa viidiyoo kana hanga xumuraa dhaggeeffadhaa. Waaqa itti amantaniin jechuudha. Hanga xumuraa dhaggeeffadhaatii yaada qabdan koomentii jalatti barreessaa. Anis yaada keessan nan hubadha. Asumarraan gara viidiyoo tasin dabarsa. Ani umuriin koo daa'imummaa ta'ee hiriyyaa tokkon jaaladhe. Isa wajjin osoo hin jiraadhu maatii koo biratti guyyaa tokko na waame. Iddoo mana dhiphuu tokkotti na waamee mana san keessa osoo teenyuu aduun natti dhiite. Filannoon koo achuma buluu ta'e. Achi buluufis baay'een sodaadhe. Hiriyyaan isaa tokko ni jira. Balbala alaan nutti qollofee deeme. Karaan ittiin ba'ee deemu dhabeen murteen koo manuma san buluu waan ta'eef bule. Haa ta'uuti dhiira bira bulanii natsaa manaa ba'uun hin jiru. Yookaan natsaa biraa galuun hin jiru. Egaa durbummaa koo narraa fudhate. Erga durbummaa koo narraa fudhate immoo baay'ee gaddee baay'ee natti dhagaamee isaayyoon gargar ba'e dhiira biraatiin nan taphatama jedheen isa wajjin jaalallummaa hiriyyummaa itti fufe. Osuma kanaan jiruu kara maatii kiyyaatiin namoonni na kadhatan garagaraa baay'inaan dhufuu jammaran. Anis immoo yeroo sanitti wanta kana akkam godhee tanan maatii kootitti himuuf wanti kun safuudha. Dhiisuuf nama biraatti heerumuuf inni sunis ittiin na waqqasa. Achumarraanan maatiin koo yeroo na kadhatan na kennuufis yaadaniit ani dinnaan garuu waraqachan ni deebisan. Haa ta'u namoonni garagaraa na butuuf baay'ee na rakkisan. Yeroo kana nama biraatiin butamee waqqafamuurra jedheen nama kana duukaa bade. Yeroon badu kana namni kun na fudhatee magaalaa Adaamaa iddoo Awaash jedhamutti mana kireeffatee iddoo obboleettiin isaa jiraattutti gibbuma obboleettii isaa keessatti anallee mana biraa na kireeffatee achumaa na teechise. Osuma kanaan jirru guyyaa tokko baadiyyaarraa bilbilanii poolisii sinii dhufaa jira jennaan inni achumatti nagatee gara magaalaa Finfinneetti bade. Anis osuman achi taa'uu inni dhufuu dinnaan waan wallaalee turtii ji'a tokkoon boodatti kara biyya kiyyaa deebi'uu filadhe. Siraa innuu na biran jiru maal gochan ona gandaa qabadhee taa'a jedheen gara maatii kootti deebi'uu filadhee gara maatii kootii deebi'e. Waa'ee san immoo seenaa san osoon kaase isin boochisa. Mee haaluman ittiin gale qofan isinitti hima. Haa ta'u ijuma dhiibduu ta'een mana maatii kootti deebi'e. Namni kun hangam baatii tokko guutuu isa wajjin jiraadhee maatii kootitti jaarsa tokko hin ergine. Intalli keessan nu bira jirtii, intalli keessan nu harka jirtii hin barbaadinaa jedhanii maatiin isaallee jaarsa tokkollee hin ergine. Haa ta'uti garuu maatiin kiyya ani yeroon deebi'utti balleessite jedhanii natti hin dheekkamne. Akkuma duraanii na simatanii na fudhatan. Daa'imti nama kanaa garaatti na hafe. Maatiin kiyya nama kanaaf daa'ima hin deessu jedhanii garaadhaa na baasan. Anis nan baafadhe. Osuma kanaan jiruu inni dubartii biraa fuudhe. Baay'een aare, baay'een gadde. Kan hunda wajjin ta'ee osuma ija kootiin ilaalu dubartii biraa fuudhe. Natti dhagaamee osoo kanaan jiruu namni biraa na kadhate. Akkasumas jaarsoliin garagaraa na kadhatan. Intala heerumtee galte baay'een akka naannoo keenyatti jaarsolii faatu fuudhu hawwu. Abbaa ijoollee 2, abbaa ijoollee 3. Ani garuu nama kanatti heerumee waggaa dheeraa wajjin hin teenye. Baatii tokko qofan wajjin taa'e. Innaa namichi tokko naannoo keenya ijoollee 3 qaba. Na butuufis na naannesse. Namicha kanaan butamee jaanja'uurra jedheen kan na kaadhimate jira. Isaaf maatiin koos na kennan qeerroodha. Innis fuudhee baasee garuu daa'ima tokko qabaa qeerroodha. Achi isatti heerumuu filadhee osumanii jaarsummaadhaan qabamee jiru namicha abbaa ijoollee 3 jaarsi ollaa keenyaa na butuu taanan anis inni tasa na butee gudii na godha jedheen isa na kaadhimate kana faanaa bade. Isa wajjin nan gale. Inni lammataa kun garuu maatii kootti jaarsa ergee araarfatee seeras naaf godhee samaanas naaf godhanii sargii xiqqoo ishee akka malsiitti naa diggisanii saniin boodaa isa wajjin jiraachuun eegale. Turtii waggaa 4 boodatti
daa'ima durbaa tokko nan da'eef. Ergan kana godheen booda haa ta'u jireenyi Itoophiyaa baay'ee ulfaachaa waan dhufeef biyya san keessa jiraatanii of jijjiiruu waan dadhabameef anis immoo biyya Arabaa deemuu filadhe. Akkuma yaadettan biyya Arabaa kana deeme. Naa milkaa'e nan dalagadhe nan hojjetadhe. Turtii waggaa dheeraan boodatti garuu biyya Arabaa ergan hojjedhee waan garaa kootii ga'ee turtii waggaa dheeraan boodatti gara biyya kootii galuuf yaade. Haa ta'u jidduu kanatti osuma biyya Arabaa jiru abbaa daa'ima kootii isan ittiin heerumee daa'ima da'eefsanii isaan jidduu kanatti wal'abne. Waldhabbiin kiyyaaf kan isaatillee inni waan ana garaa koo na kutu naan jedhe. Yeroo kana natti dhagaameen garaa koo irraa kutadhe. Waa hundarraa cufadhe. Maallaqa koos irraa dhaabbadhee bilbila koos irraa cufadhe. Innis nan barbaanne dubartii biraa fuudhe. Anis bakka jireenyuma kiyya kana jedhee tanan itti dhiisee akkasumatti jiraadhee ofuma kiyyaa dalagadhee Waaqayyoon alagaa fira namaa godhaa ijoollee garaagaraatiin wal baree jabaadhee mana magaalatti ijaarsifachuu danda'e. Ergan kana godhadhee garuu turtii waggaa dheeraan boodatti gara biyya kootii deebi'ee jira. Amma kanan jiraachaa jiru biyya kan koo keessa. Haa ta'uutii garuu baay'ee tokko wanta kun sirrii ta'uu baate hin beeku. Wanta tokko gochuu fayyaade. Takkaatti seenuun jedha. Takkaanan sodaadha. Takkaatti seenuun jedha. Garaan koo lamana ta'e. Meesinis waanaan jedhaa. Hiriyyaan kiyya isa yeroo jalqabaa durbummaa koo narraa fudhate. Isa hiriyyaa koo jalqabaa na fuudhee raawwatee na dhiisee gara biraa deeme sun ani siin alatti dubartii jireenya koo keessa fidu hundi natti hin toltu naan jedhee yeruma biyya Arabaa jiru sanuu sindeeffadha naan jechaa ture. Ammas biyya baggallaan na barbaade. Innaa kalecha garuu karaa irratti nagatee deeme. Har'a garuu na barbaacha dhufe. Koottutii natti galii wajjin jireenya eegallaa. Anis si jiraachifachuu hin dadhabu waan ati nyaattu hojjechuu hin dadhabuuti koottutii qaxxituma mana kootti galii naan jedha. Anamma garaan tokko deemiitti galii naan jedha. Garaan tokko garuu na dida. Mee maal na gorsitu? Deemee itti galumoo dhiisu? Silaa jaalallee koo jalqabaati isa wajjin jiraadhee jira. Innas isatti galee oduman wajjin jiraadhu maatii kootirraallee fixachuu dandeenya kan jedhu yaade. Isin immoo mee maal na gorsitu kan jedhu obboleettiin keenya takka yaada kana kaaste. Egaa isinillee viidiyoo kanarratti osoo hin dhaggeeffatiin koomentiin barreessinaa. Anis akka yaada mataa kootti jechuudha. Egaa okkoteen takka yeroo cabdee deebitee fayyitee nama tajaajiluu hin dandeessu. Namni tokko gaafa si cabsee deemu akka okkotee si cabsee sanitti ilaaluu qabda. Ati nama saniin cabdee kuftee karaa irratti si gatee tunirra baatu jedhee gizee si tuffate san ati garuu lafa sanii kaatee nama biraa taatee argamteertaadha. Kaleessii fi har'i maaltu garagara godhe? Ati har'a biyya ormaa deemtee jabaattee hojjettee of jijjiirtee jennaan inni immoo sababa abbaa manaa kee fakkeessee jireenya kee keessa seenee booda maallaqa qabeenya biyya Arabaatti guduufatte kana si harkaa dhadha'ee si harkaa fixee biyya Arabaatti si deebisuu akka yaade kun abdii shakkii tokko sin qabu nama hin shakkisiisu jechuudha. Maaliif jennaan namni kaleessa nama miidhee namarra darbe har'a deebi'ee nama fayyisa jechuun dubbii sobaati. Kanaaf akka mataa waleetti akka yaada mataa waleetti jechuudha. Namni kun kaleecha si miidhee waan sirra tarkaanfatee jiruuf har'a jireenya kee keessatti yeroo deebistetti jireenya haarawaa siif ta'a jedhee yaadu. Innillee dubartii biraa siin ala fuudhee ilmoo godhateera. Siin alatti dubartii 2-3 fuudheera. Haa ta'uuti atis immoo dhiira biraatti heerumtee ilmoo godhatteerta. Amma jireenya kee keessatti ati nama biraa taatee abbaa daa'ima keetii sanittis deebi'uu yoo feene ta'e nama kanatti deebi'uun garuu tasumas hin barbaachisu. Ati jireenya haaraa uummachuu, jireenya aaddisii ijaarrachuu, nama haaraa wal baruudha malee nama kaleecha karaa irratti si gate jarri lachuu si tuffatanii waan jiraniif jarri lachuu jireenya kee keessatti deebi'uu hin qaban akka yaada kootiiti kun. Yoo hafame akkanumatti hafta malee yoo carraan kee jireenyi kee biddeenni kee kan biraatis sii ba'a jedhameen alatti an akka mataa kootti dhiira kana nama kanatti deebi'iitii wajjin jiraadhu siin jedhee siin gorsus sitti siin himus jechuudha. Maaliif okkoteen takka cabdee deebiteen tajaajiltu waan ta'eef ati kaleessa si cabsee jira waan ta'eef isa deebitee tajaajiluu
hin dandeessu waan ta'eef gattaa'itii sirriitti sammuu kee wajjin haasa'itii wanta sammuun kee siin jedhe san raawwachuu qabda. Nama kanatti yeroo deebite namni kun bofa lafa jalaa sitti ta'aa jira. Wayii beekaa bofaa miila dhooggatee jedhama. Namni kun waa malee gara jireenya keetti deebi'uuf iyyaan. Ati garuu kana hunda ilaalaa jirtu. Sitti dukkanaa'ee jira. Sa'aatii kanatti hiriyoonni kee gamaa gamanaa si gorsallee dhaga'an jirtu. Garuu jireenyi kee boru akka badu, akka karaa irratti baatu, akka kadhattu kana jaluma muriitii taa'i ilaali. Yoo nama kanatti kan deebitu ta'e. Kanaaf nama kanatti deebi'uun sin barbaachisuun jedha kun yaada mataa kooti. Egaa hordoftoota kiyyaa isinis yaada mataa keessanii barreessaa fi warroonni yaada akkanaa seenaa akkanaa qabdan immoo gara keessatiin naa barreessaa. Anis seenaa keessan ol sinii baasee yaada babal'aa akka irratti argattan siniifan taasisaa turtii gaarii siniif haa ta'u. Baay baay. Viidiyoo kana laayik sheer godhaa.